Erga kiyya intala dubraati maatiin ishii gaafatan. Inumaa'u brother hiriyaa brother ishiidhaa ganamaa na dubbisee, "Ara wanni kun qoosaa taphatu jirra, normal waan biraatiin miti." Mucaan tun naggaadii, first of all naggaadiidha isheen. Miidiyaan ishii kunillee akka gaariitti hin oowwinee fi meeshaa Dirreedhaa irraa fiddee Finfinneetti gurgurtii mana dalagaa qabdi. Inumaa'u keessa dabreetiin naafi qananii nama waliin agarre. Akka obboleettittiin dirree xiyyaaraatii fuudheetiin bakka meeshaa isiin geeffattoon ishiin as jirti. Makiinaa xiyyaan geessee, "Qannoo, maal feetaa, dadhabdee maal faraa fudhu ijee biraa gala. Ganama yoo baatu achii as baatu naa ta'u bakka barbaadanaa si geessee." Dalagaa kiyya dhiisee, maaliif, dubartii jabduu hojjettu namni gargaaruu qaba. Namni keenya kallattiidhaan intala kana follow godha, miidiyaa ishee kana uwwisaaf nama dalagatu yoon jeen namni lama follow hin godhu. Si galeemi? Alkallattiidhaan garuu jaalatee osoo hin taane follow godha. Guyyaa 2 keessatti namni 13,000 ol Facebook irratti follow ishii godhe. So micoo tana mana ishii uwwisneef taphannee asiidhaan akka ishiin dalagattu, intala Oromoo takka, intala warra shanan gibeeti ni beektan namni hundi. Qananiin kana duras laa, qananiin mukaa fi cita namaa fi bineensaa waliin ni galti. Hoggaa dubbattu suuta dubbattu, hoggaa deemtu suuta deemti. Lafa rabbii tanaa'u akka waan dhukkubsattu suuta irra jetti, si galeemi. Yoo fuudhanii miti, tashanyii barbaadanii fuudhanii, garuu wal fuudhuun akkanuma lafaa kaanii like ba'aa miti kan wal fuutee firra keessu, si galee. Qananiin yoo anaaf ishii wal fuudhuun jiraate waliin haasoynee walii gallee fixachuu ni dandeenya. Osoo waan wal fuudhuuti haganattuu post hin goonu. Okay, asuma naa dhaabimee, obboleessa kiyya. Ati obboleessa kiyya. Ati cinaa qaama kiyyaati. Waan hin taane. Dhage jaalfa dhage. Qaama waan seenetti waan dhiibin gaadhi. Murtii kiyya dhaggeeffadhu, obboleessa kiyyaanii waan sitti hin himne namni itti himu hin jiru la. Sii galee galatoomii, dhugaa jiru ibsitee jirta. Wanti tokko jira la, dhalaan tuni akka birilleeti jaa, dhaggeeffadhu obboleessoo. Birilleeti yoo harka xuriitiin qabatte ni wasooqoyti murtii guutu. Argitee deebitee yoo irraa dhiiqxe malee. Indaa'uun birilleen ni massaamti. Amma muciyyoo tana guyyaa 3 si biratti footoo teetii wajjin post godhamaa jirti. Guys, dhaggeeffadhu laa, hin koflin, serious taane amma walii dubbanna. Miira tokko malee murti guutoo keenya. Isii wanni qalbiin sii cinqabteef cinqamuu qabdi. Yoo ati fuute, yoo wal fuutan gammachuu siif, atis siif gammachuudha. Waan isin gidduu hiriiroo fuudhaa heerumaa hin jirreef hiriyoon isii hamilee cabsan. Akkasiin naan jette. Ani maaliin godhe ishee? Ani maaliin godhe? Dhaga'i, obboleettiin tiyya naan jette, dhaggeeffadhu, obboleettiin tiyya yoo waan kana kari Amma waan isin jettee miti, ani maali badii kiyya maali? Boru natti hin dhufin naan jette. Dhaggeeffadhu murti guutuu, miira keessa hin galini. Dhaga'i. Moomisha. Siin ati Bishaan naa qabani. maaliif dubbattaa jetteen? Inni koo siif ibsuu jirti indee Wanni maaliif isiin haasa'aa? dubbattee fi bakka oolan bakka bultii Wallahi dafee aaraashii nasraatti bakka ilaalin. oolan bakka bultii Wordis caalaa taaqalle jette. shaaran. Dhaggeeffadhu, bakka oolan bakka bultii caalaa jette Oromoon. Sii galee? Mucayyoon natti hin dhufin jetteen, obboleettiin sagalee ol kaastee na dhageessiste murti guutu. Ani hawaasatti himeetiin wali fuudhuu hin deemnu soba jee, uummannis naa dhagee, obboleettiin kiyyaas dhageessee, boru dirree dhawaa Ayyee deema. Qananii dhugaa godhuure, dhugaa isinii godhuu akka deebi'uu hambisu. Dhugaa godhee ni fuuna. Yoo tan taate godhi gara Haa, dhugaa gan isinii yoo isinii godhu isin ajandaa feetanii ni hiitarree. Dhaggeeffadhu, amma wanta kaan sitti himaa. Yoo sheenaan Takkaa miti, 15 irratti himte Nasraa. Sheenaa yoo si qabde malee isii qabdi. 15 irratti himte qoy dura. Isii qabdi, si qabuu teessi sheenaan isii. Si sheenaa utaa mana. Maaliin godhe? Nasraa umaan Nasraa, Nasraa. Nasraa, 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 dhaabbadhu mee eegu takka. Maal Nasraa, waa godhe? Hayyee usee. Halloo. Laali Qananii. dubbiin jiru. Waliin dhiisaa, mee waliin haasa'u eegu takka. Waan sagal. Ani fi mee waliin haasa'a isin lameen waliin haasa'a. Qananii. Waliin haasaa dhiisaa. Qananii እኔ waliin እና deemee እሱ ችግር የለውም ጃልፋዲሎ ነ dhiisiin fedhu ዝም jedhi amma. Mee waliin haasa'a isin lameen. Sirriitti isinummaan haasa'a. Waliin haasa'a. No, anaaf si walollee ati deemne. እኔ እና አንተ እኮ ጓደኛ ምን ነው እዚህ መተሽ ከሰስሽኝ? ሙርቲ ኖ አኒፈት hiriyoota bar borillee situ na shanyaa akko saniifuu ግን garuu immoo dubbiin maali, anaaf haati gidduu wanti takka akka hin jirre akka beekanuudha malee hiriyummaan keenya. Maaliif na laali na laali jettaan ija baastee muciyyoo isaa wayi? Akkanumaan Duraa qoy, mee wayiin gaafadha. Qoy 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 qoy, wait. Nasraa fi Ibsaan rakkoon teessan maali? Gaafiin isin gaafadhe naa deebisi, sirbumaan naa Nasraan maal deebisi akka nam jette? tokkotti maali? Rakkoo maali? Waan biraatiin gaafadhe, waa'ee kiyyaaf keeti wal qabatuu miti, qoy. Nasraa fi Ibsaan maali? Waan takka. Ol sin fuudhu, dhaggeeffadhu waan namni siin jedhu dura. Mucaa saahiba kiyyaa tokkotu dur taarika kana irratti hime. Gurbaa tokkotu baadiyyaa mucoo jaalatee magaalaa. Magaalaa dhufee ni beektaa baadiyyaa teenya sana. Amma dhufeeti micoon ni jaalata garuu keessummaa na bulchaa jee dhufee seenii bulii jaaniini hoggaa ol seenullee micoon ni jaalatu ni jirti. Bishaan fiddee fi nyaata fiddee fi nyaatee bakka rafu haftee fi rafee amma miciyyoon kilaasii taan akkana ol seentee warra magaalaatii mire ol seentee sireerra tanarra ciiste. Inni numa laala. Amma hoggu kana galgala keessa kan micoon sireen isiin galgala irra dura irra ciiste sun taadhaati. Achirraa kaatee bakka jijjiirrate inni hin garre. Hoggu kana suuta lafaa ka'ee isiin bakkuma san jirti jeeti beektaa inni suuta lafaa ka'ee akkanatti tarkaanfachaa tarkaanfachaa dhufeeti siree san irratti akkana inni lambas beetee qarraa ganaa qabsiisan jeetee eegu jira. Ifaan asuma isa bira jira akkana dhufee birdilibsii suuta irraa sarkisee addumarra dhungate. Haati haadha edaa ta'e inni dhungate ifaan asuma bira jira akkanumatti qaa gootee ibsitee maal ilma kiyya jennaan ummaa bar deemuuf hin deema bari'ee nagayatti isinin ji'ayuuf isinin riibaan kaasu jeeti nagayaan naa bulaadhaa jee gabbee qabbana keessa hin bulche addee murtii murtii jettee qabbana keessa if hin bulchinii si jechuu barbaade. Wallahi billahi. Qofni ishee dubbate hayi maali? Mammaaksa keelaatee jira garuu hin danda'amtu. Jettee TikTok irratti na finiiti nama biraa ilaaluu gizeedhaan. Tonta murtii jechaa oltu sanii isa ee jee sidii dakasii fuudhuu deemulleen booda. Eegaa. Ni dhiisa gaa duba. Haa xirrigi jaaree. Wanni amma si qabe tun si dhiisa amma magaalaa dhuftee bakka si godhaati haaluma magaalaa tokko kana dhiisi atillee si dhiisa. Ganama ganama naa si hima dhaggeeffadhu paracetamol tokko fudhadhu gizee irra fiji. Galgala gizee irra fiji naa si hima dhagee. Galgala gizee irra fi ganama ganamaan ka'e wanni akkanaa kun ofiifuu si dhiisa. Yoggaa wanni akkasii murtii murtii si jettu sun si kaate sibiila faa kaasii ispoortii dalagi. Walii galee. Bishaan qabbanaa'aa faa seeni shower fudhadhu. Ara murtii wallahi. Eh? Wallahi murtii si yaadabbaru wallahi. Shame እኮ ነው. Shame ነው. Shame dha. Wallahi. Waan takka so ani ammaan tana waan si jaaladhuuf humaa siin jechuun danda'u ግን akka barbaadde waan feete narra qare ani ግን wallahi. Jaalalti siif maali? ምን ላድርግ? Sirba tokko mana hambaa sirrii ati haganumallee hagan si jaaladha jettee. Sirba tokko mana hambaasin. Si baasuuf bar. Eh? Amma yeroo dhiyootti si baasuuf bar. Akkam yoo naa baasta? Yaa isa kopha si erga. Qoy qoy. Ati amma dura jaalalti waan taate adda sii baatee ni jirti garuu. Jaalalti siif maali mee? Oo jaalatti Siif jaalalti anaaf waa hunda kiyya gaa ifaa. Jaalalti anaaf ifaa jiru kiyyaati yoo ittiin gammadaa si jaalachuu kiyya inni gammadaa si galee miira tokkoon na dhagahama bakka. Jaalalti ifaa jireenyaati miti. Adde ifaan jireenyaa maali ni Nama beektaa? jaalattu san argattee jennaan wallahi addunyaa kanarraa wanni akka si gammachiisu iyyuu hin jiru. So serious. Adde namni waan jaalatu hunda ni harkata jechuu miti badawan ta'iniin siin jee bara. Namni ani amma Bakka nama san jaalachuu qofatti hin gammaddaree. Qalbii ittiin gurra ittiin ati gurra galchitee uffattee qoye ganama garrii baa kaatu. Inni ati bara amma miiraan keessa jiru kun siin galu bara. Gurra garagalchitee uffattee hin jee sirnumaan uffattee miidhaggeeffadhu waan namni siin jiru. Namni waan jaalate hunda ni harkate yoo ta'e ani amma sa'aatan Ameerikaan jiraachuu fedha hin harkadhu because biyyaan jira. Okay. Fooqii dheertuu haalaan guddooti jiddugala gabaatiin fedha hin harkadhu namni waan hawwee hunda ni harkate jechuu miti dhaggeeffadhu. Minaalbaata hawwiidha hawwiin hawwii. Wanni qab akka waan jaalattee harkattuuf haasoyiteeti irratti hojjettee harkatta waan Okay, akkam siif haa ta'u ree amma ishii? Anaaf waan taatu moo? Siif du'u moo? Maal reeffa keetiin zinnaadhaaf himadha bisa naa duuti. Naan du'ini maqaa kiyyaan hin du'in maquma keetiin du'i. Yoo Maqaa duutee kiyyaan- dawaan tutafaa finyoo fudhattee gaaratti hin fiigini ganda keessa makiinaa jalatti darbii ganda keessa nagayaan maallaqa fudhata at least. Haroo Oromoo waan takka jaanii mucaa kanaan ta'e. Wallisaa akka keetiitiin wal si barsiisaa dhageeffachaa siin maal galchaa? Wallaahi. Ati ammaan tanatti jaalattu waan daldalan si fakkaata si murtiisa miira keessa naman galchirree. Galmee mira keessa. Mira keessuma jirtaa yoom takkaa keessaa baate? Wallahi, duba osoo beektuu maaliif akkana godhate indee fakkeenyaaf amma si jaaladhe jechuun nama hundaniin jaaladhe jechuudha. Ani sin jaalanne ani si jaalachuuf qophii miti ammatti. Kuni mirga keeti gaa, ati bara akkana Namaan jechuun gaa rakkoo jaaladhuun hin qabu. qaba. Garuu jaalala kiyya Namaan naa kabajuu jaaladhuun qaba. qabda. Wallaahi oksum billaahi namaan jaaladhuun qaba hayyee. Bakka jaalala kiyya naa kabajuu qabda. Sheemno addunyuma.